Gatee lubbuu namaa ajjeesu halaal godhatee akka waan salphaa tokko laalee namuma miskiina karaa deemu kana qabee nama kana ajjeesu itti roorrisu miidhu haqa namaa saamu warra kanaa kana biraan ga'e osoo nama hundaaf sheer gootu كيساف وركنا خنا برانجي ربنا كجو سبحانه وتعالى من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض من أجل ذلك سببا قرتي إلمان آدم أبليا أكد برت قابلي في هابيل ولا جيتشو ساني سنرت ظلمي رت يجو tokko obboleessa ajjeesuu irratti zulmiidhaan san irratti banii Israa'el irra waajiba godhe ummata hunda irratti jechuudha. Hawaasa nama gartee addunyaa tanarra jiraatu hunda irratti maal rabbii waajiba godhee dirqama godhe annahu man qatala nafsan namni lubbuu takka ajjeese lubbuu ilma namaa takka ajjeese lubbuu badiin qabne tana man ajjeesin تدچي تنخيست بدي أداداتين بليسين دچي خيس بدين دليدو لبونا جيان جراتو تنمميني تنمت الرورفني توالمان دبنا تنقبني تماس صدفان مرتدين تندين الرادن دي من جاتو المهم أو فساد في الأرض تدچي بليسان جره لبونا جي قبط نمني أجيسي فكأنما قتل الناس جميعا لبو تكنمني أجيسي بدي خيستي أكنما الدنيا تنرجل المنما خنا هندا أجيسيتي نما الدنيا تنرجل هندا أكنما أجيسيتي دلين سا ميلال أتنما تقول جيفت دلين سرتي خطبمت سوني أكنما الدنيا تنرجل قوتو تأجيسيتي إلا نمت تقول إيه أجيسي خبراتي سجيسو راف الرانديبو خراغو دتيجو ورنا مجيسو ربنا نقولين مالف ومن أحياها فالله خنا نمن لبوتا كجراجسي قد وجلا باسي خيسي أفان دوار رجل تفاها تو ناجسي وباسي هاتو لبوتا كنمن جراجسي لبوتا كجراجسي فكأنما أكوان نما قوتو جراجسيتي لبوتك خجراجسي أكا نما قوتو إلما نما قوتو الدنيا رجرو جراجسيتي لبون سن جراجو إسي تيسي حلا خرانا جاء إسي باسي فكين يفكا إسا بشان لكم سفا بشان كيسا هاباسو هاتو isaa ibidditti qabatee mana keessa jiru fa'aa haa ta'u keessaa baasuu haa ta'u yookaan dhukkubsataa fuudhee mana yaalaa geessuun haa ta'u almuhim yookaan ajjeechaa nama waan san ajjeesuu deemurraa dhoorkee jalaa baasee jiraachisuu haa ta'u namni lubbuu takka jiraachise ajiriin isaa akka nama aalama guutuu jiraachiseeti. Akkuma namni lubbuu takka ajjeese nama gartee addunyaa guutuu ajjeeseesanii jechuudha. Dilii keessatti. Obboleessa kiyya qaali, obboleetti kiyya qaali. Dhiiga namaa ganna kun dhiigni namaa kabajaa guddaa qaba Rabbi biratti. Dhiiga namaa lubbuu takka itti fiiganii dhawanii ajjeesanii dhiiga gannaquun lubbuu namaa takka ajjeesuun akka nama aalama guutuu ajjeeseeti. Ilmi namaa gatii qaba. Jiraachuuf gatii qaba. Lubbuu namaa tiisuu wanni nurra jiru ilmi namaa hundi kan nagaan jiraatu nama hundarraa wanni jiru jechuudha. Waan jireenya ilma namaa kana nagaan jiraachuu dhoorkaarraa eeyine namni hundi kan nagaan jiraatu godhuudha malee lubbuu namaa takka ajjeesuun dhoorka. Akka nama addunyaa guutuu ajjeeseeti jechuudha. Meelaal akka waan salphaa takkatti lubbuu namaa takka qabdee ajjeefta. Lubbuu takka ugaa ajjeefte diliin isii kana jechuudha. Lubbuu takka ajjeesuun akka nama aalama guutuu ajjeeseeti. Lubbuu takka jiraachisuun akka nama aalama guutuu jiraachiseeti. Walii ilaalladhu jechuudha.
walii ilaalladhu obboleessa kiyya obboleettii tiyya lubbuu nama tolatti ooli jiraachisuu yaadi gargaaruuf yaali nama karaa deemu keessaafuu yaa warra biyya irraa baatan biyya Arabaa Suudii feessa warra jiraattan miskiina karaa deemu iframmeessitanii warritti roorriftan ka lubbuu isaa baaftan maaluma jettan rabbiin waggaa fuula isaa bira dheeytan lubbuu takka namni jiraachise lubbuu takka namni jeese ka nama alama jeeseeti ka jiraachise ka nama addunyaa guutuu jiraachiseeti hawaasni wanni nurraa eegamu keessaafuu warri biyya irraa baane ka biyya irraa bahee biyya keessa hin jirre tokkummaa haa jabeessinu osoo hundi tokkummaa jabeessu warri biyya irraa bahe riskii barbaadaaf deema lubbuu isaa tana jireenya ofirraa jijjiiruuf maatii isaa irraa jijjiiruuf biyya irraa baanamu ilma namaa miskiina itti roorrisin wal gargaarree wal biraa haa dhaabbannu lamaa walitti haa walitti araarsinu wanni nurraa eegamu kana keessaafuu yaa ilmaan islaamaa rabbi sodaadha nama ajjeesuun wallaahi diliinisii dilii guddoodha diliinisii dilii guddoo keessaafuu ayata biraatti maal jaa rabbiin subhaanahu wa ta'ala namni muumina tokko ajjeese beekaa namni muumina tokko ajjeese ibidda keessatti waaraa jaa dubbiin salphaan seen lubbuu ilma namaa dachii balleessu jaamaa bara dachii balleessu badii meeqa walitti qabatte maati nama ajjeefte dachii balleessite Allah lubbuu nama tokko qabde fawdaadha biitii akkanumatti dilii gurguddoodha waan kanarraa haa fagaannu wanni kuni biyya keessattis waan tokkummaa biyyaa balleessu waan namni nagayaan jiraachaa mootummaa wanni kaayameef maali kana hunda eeguudhaaf akka namni waliin ajjeefne akka namni haqa waliin saamne akka namni dhiiga walii gadi hin nayine akka namni daangaa walitti hin dabarre eeguuf mootummaan godhama namaaf kaayama addaan eeguudhaaf tanaaf haa wal jaalannu warra tokkummaa keenya hin feene keessaafuu tokkummaa hawaasaa hin feene hawaasa waliin dhehee kutatti daguuree hawaasa wal ajjeesisu kana haa balaaleeffannu warra kanaa kana rabbi isaanii yoo qaceelante rabbi isaan haa qaceelu hamtu isaanii rabbi nurraa haa qabu hawaasa irraa hamtu isaanii rabbi haa qabu nutilleen badii kanarraa nu haa fageessu jara kanaalleen addaan rabbi nu haa fageessu hawaasa irraa illee warra hamtuun deemu kana rabbi hawaasa irraa isaan haa dhoorku هذا والله تعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين